Raafan bakka buloofii. Yamullaa jetteera. Yamullaa maali jettee. Ayee. Ilaaluu hin dandeenye. As ilaa dhiisa bakka dhiisa. Garuu jaalalli. Kan jedhee maama hin dagallee jedhu. Garuu dhugaa dubbachuu jechuudha. Shamarri keenyallee nama jaalatan himuu fi qabanii garuu ammoo dimbara dabarsanii himuuf hin qaban. Akka jaalattu bicha si jaaladha bakka si jaaladha bicha yoo himteef achi booda beekuu qaba innillee. Amaxaaxaanyimatti wal jaaladhaa jiran akka wal hin miinetti hin jiran. Garuu ammoo iyyuu yeroo baay'ee jaalalli shamara akka dhiiraa taree jennaan xiqqoo si jaalalli shamara akka dhiiraa san taree jennaan jechuudha osoo wal bira hin gahin osoo maatiin ijaarratiin duratti akkanumaan badee jechuudha hin ta'u. Ka dhiiraa suni kee taruu qabu. Inni immoo si jaalachuu qabu. Garuu jaalalli over illee ta'e nan akka ciqiciqiin baay'atuun beekame. Yaa. Ana immoo jaalala keessatti jechuudha dhugaa dubbachuuf. Ta wal dhabaa sanin jaaladha. Amma wal dhabanii amma booda walitti deebi'anii araaraman. Faayidaa hin qabu. Hin jaaladha. Guyyaa wal dhabdee wal dhabdee wal dhabdee wal dhabdee gaafa wayii achumaan talaacaata malee. No, akkasitti maa ati nama jaalatu akkasitti hin gootu kaa. Si jammar nama jaalatu jechuun block fa'aa gootee block jalaayyuu baasee itti deebitaa bara. Daqiiqaa wayiitii block goote. Sa'aatii aarii keessa jechuudha. Garuu adada. Abeet Akkas cobsu amma shamarranis jaalala qabsiisu rabba buusu asuma. Ilamaa koo yaa gana qabeenya argituuf maa si cinqeera haaran. Asuma ilaaluun fedhe malee. Arfate. Anaa boo warra barbaaddaa? Hin boo'u malee. Si deebi. Amma dhiironni dafanii garaan laafanii garaan isaanii dafee namaa laafu namaa cabu ijoollee jimmaati malee. Ka arsii kunniin ni ulfaata onnee isaanii cabsu. Namni illee rakkoo keenya ta'a. Kunneen illee. Wala bareeda goote ka block goote sun bareeda goote. Eenyu? Nama wayiitu as jala waan gaafatee nan block godhe jedha bareeda gooteedha. Likkii jirta. Eenyuun blockuudha gaana? No, namni wayii waa'ee jaalalaatiin natti dhufe. Hedduu ammoo hadha blockii irraa qabeera. Bar mana meeqaan blockame irra? Salaam. Rabbii keetee. Galata rabbii. Na, suqoofitti isa feeme. Siif nuuraa. Asli dawwalee yennaa silkii na jalaa kaasuu didee yennaan badee. Asliidha dawwalee silkii na jalaa kaasuu didee yennaan badee. Mee haadha faaxee typeii isii gaafannaa. Typeii haadha faaxee dhiira qalama dibattu jaalatti malee. Qalama mataamu. No, in qalladdisan isaan qalliidha malee dhugaa miti. Nama mana hin jaalatti hin jaalatti. Dhiira zabanaawii bilic lic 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 jedhu kana hin jaalatti beekta. Mokkor ismiine. Usmiina mokkor Quraanuma easy. qara'aa ture bari inni ana jalaa qabu suma quraana qara'aaruma erga. Qarraan kun sin beeni. Ee anarratti seenee quraana durumaa qara'aa jira. Qalama kallacha irma dibanna malee maal amma feesa maal dibanna. Qo'eeti maal rakkoo qabda haarani. Zeddoo dhiisi malee waan akkanaa. Zeddoon I think niyyaa wayii keessa seenteerti waa'ee ismuu kana. Rakkoo qabu. Zeddoo Usmiidhaa maal sodaatin. jedhe? Yaa usmiidhaa fayyaade wallahi. Hin sodaatin anuma sin jedhee. Maal? Xiqqoosii ismuun ija keessa si bu'ee jira dhugaa dubbachuuf. Sister La astaghfirullah alazim. Maal taatu obboleessa kooti musliima. Yaa maal? Siistariidha jedhamtee illee siistari. Wallahi aniif ismiin koo turreera bara obbolaadhaaniif inni wallahi waan biraayyuu wal yaannu miti malee. Ani kan Yookaan kan kee kennaaf isii yaa dawwalu inni. Maashaallah wallahi Kan zeddoo. kee kennaaf Garuu isii yaa dawwalu. La wallahi an nama biraa ija biraatiin hin ilaalu isa sanaan alatti. Warabbal kaaba. Gabbaachuu jedhu mala. Zeddoo itti himi malee itti himi itti himi sirna. Nama nu beekta. Ee wallahi yoo nannee bara akka jedhu. No baazee jechuun zamana kana keessa obboleessa namaan jettee ijoolleen eegasanii waan baala namaan jetti booda. La wallahi ani sumiyyee wanduma obbolaadha nuti. Nuura nurraa dabadhu malee ante walitti uummata naquu deemama. Yaa wala xaara. No garuu akka argate haga ammaa sabaa akka kiiloo kiyyarra kaa'ee jechuu. Laa laa laa. Aslitti bilbilee siif hima. Miti haadha faatiin janajjanadha nan janajjanaan jedhaa ture beektaa dhagaa ture irratti. Kanaalee sanii amma caarraa qabdan jedhaa tokko. Oh, okay. Gabbaa. Haati faatee nama shakkisu. Nama iyyuu nama. Ispoon Eh? ispoon haadha faateetiin ta'a malee. Nan ta'a. Obboleessa keetii. Dhiisisi jedhe. Maal itti himta? Buxuu. Jaalatu malee gaddisiisu. Hojii Nuura, Nuura. Oh. Silaa jaalalli kun onlaayinii ta'eemi. Namni asumarra wal fakkaraadhaami. Asilleen takka hojii jaaladhu. Wallaahi billahi. Ani rakkoon kiyya dhugaa godhaa bar nama si jaaladhe dubbadhee bubbee. Akkana qooma kee kana dhiibiiti bakka asii fakkareedhaan hattuu miti beektaa nama waa jaalachuun isaa waannaa miti sii galee. Okkoo ati simadhu malee maal taate? Malee nama mana. No, rakkoon kiyya ani bar jaalala nama jaaladha sii galee, garuu ammoo nama jaaladhu san jechuun miidiyaa irratti bichaa osoo hin taane lafatti gabbuusa miidiyaa irraa lafatti. Namni amma keessaan dhiiseera yoo jana januu. Asumaan jana jana isaa lafa asumaan normaal. Galaami. Yaa. Laziin saalfatin. Wallaahi Oromoon sii taraddaati. Yaa baay'ee. Oromoon baay'ee araadaa taatees. Himadhu bakka waan suudhe ba finnaa mucayyoo. Qara wal jiraatellee. No, an jaalaluma namummaa namaa qaba malee hagammaa tiktaakii kanarraa nama jaaladhe hin qabu dhugaa dubbachuuf. Gizee awwalaa garuu takka jedhee situn wanni jaalateemi. Intini. Tokko wayyaan iyyuu quba gurra na bu'eera bar. Bar gizee yoo seentee wannaadhaan jirtu si jaaladhaan jirtu. Isuma wannaatiin ka qalbii bitee dhugaan godhin kaate. No, qalbii no baazaa san qalbii yoo akkasitti yoo hin qajeelchine maal jette? An garuu tokko wayii dhagayeera bar. Eenyuni? Tokko wayii maqaan akkamittiin dha? No, rakkoon qabu wallaahi namni abbaliidhaa isa jaalannaa rakkoon qabu. Sila zeddoon mistira eeguun beektu jedhamee narraffamaa kanallee. No, rakkoon hin jiru. Baasi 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 zeddoo baasi wallaahi baasi wannummaan gala sun waa galu. Dhiisi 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 na keessa haa taa'u. Amma Haati amma baatee dhageettee naa eebbistu yoo dhugaa taate. Bakka an bakka usmii bu'ee tanaa dhufaatee si gaafadha mucaan hudhamee du'aara keessatti. Abeet abeet zeddoo. Rakkina laa. Waan ofii osoo namni si jaaladhe sin jedhe nama amantaati. Nama amantaa. An tokkoffaa nama dhugaan jaaladhe asirra baasellee akkana faarsullee hin fedhu, faarsullee hin fedhu. Asirratti akka namni naa beekullee hin fedhu. Maal barbaadameeti? Nam tokkorraa nama si jaalaturraa maal barbaada? Walumaa galatti an miidiyaa irra wal faarsan san hin fedhu. Akkana faarsullee hin fedhu, akka isa faarsullee hin fedhu. Keessaani? Maasha Allah. Yaa. Garuu nama akkami garuu amma hin qabdu mire? Namni isin shakkaara waan ofii wallaahi ol darbi jedhee sitti naasoo nam. Batalee zeetii kana namuu itti naasoo malee. Osoo waan naasoo hin fixatiin namni onnan baasin jedheeni warwaata isaa. Inni dhuguma malee nama shakkisiisa. Eessaa waan ofiitti carrifatasi? Mee nama fakkeenyaaf warra feemasoota asirra jiru kana Aslii ta'a, Makii ta'a, Anaa. Guyyaa takka suura nama post namaa goon argiteertani. Waan akka maatii fi kana mara wanni dha. Nama garii agarrellee ati si agarre dhugaa dubbachuu. Never an nama guyyaa takka wajjin haasa'ee jibbeellee addaanuu hafnu icciitiin isaa anaaf ibsu. Garuu namni haga addaa waliin haasoftii waraabdee jiru. Waraabdee Yaa. Ati qoy nama jaalattu tokko nama jaalattee dhugaan itti dhiyaattee wajji haasoftu tokko maal jettee waraabdaati? Guyyaa duutuu hin beektu, guyyaa isaan adda baatu akkamitti beektee waraabda? Aggaataamiin jiraame akkuma namni ol waraabu kanatti. Banni haadha baatee dubbiin ta'e garaa dhaphinu goote. Bara rakkoo namni kenna maali beektaa? Dubartii takkatti gisee dabalamee jedhu gaafa adda baaneef jedhee waraaba. Gaafa adda baaneef jechuun waliin jiraanna jedhanii osoo walitti dabalamanii miidhaan jiru hin jiru bar. Yaa namaan dhugaadha. Jechuun nu akkaataa rabbi keessa buustetu garaa nu rifachiise malee waan akka isaan gooneef illee miti dhugaa dubbachuu. Garuu Yaa immoo isatuyyuu waraabdeen beektu haga maatitti hin jedhu. Yaa jechuun gadhiistee deebii An qaallichaa nama waan hin amanne tokko ittuu haasa'u. An akka kootitti nama hin amanne tokko wallaahi natti haasa'an. Nama amanu bicha haasa'a. Ka amanu sana immoo anuu isa amana. Nama caafii wayii qabu hin jiraa miti akka kun nama gizee Ameerikaa deemuutitti wannoo wayiitiin birrii mootummaa waastinnaa mootummaan irraa qabatu sana akkas waan irraa qabatu wayii yoo jiraate malee yookaan gatii inni ispoonsarri ijoollee Awurooppaa dhufe. Ispoonsara keessanii. Allahu Akbar. Saachii welcome. Maal anatu biteen gara? Ispoonsara keessan kan jettu nati. Ispoonsara keessan kan jettu waan fideemu. Ispoonsara ijoollee Awurooppaadha jedhee barre. Nuti maal dhufne karaa viizaa kanaan? Ani moo Ee. ibsa bar bishaan sodaadhaan biyya keenyattu iyyuu mana barumsaa irraa anaa galu yoo lanni guute as hin bawan. Laga gama bula malee. Ta'a moo irra deemtaa dhumatti san booda. Takka hin deemta takka rabbi si baasa. Makii waliin ni deemna jennee mari'annee waa hunda xumurannee jechuudhaan osoo namatti hin himne banna jennee. Aadaa isii yoo san jaalala kan keetii keessa jiraachuu dhufuu feeti ammaalitti quba qaba. Ishii siin jette. Eh? Tole siin jette ishiin. Ufumaan akkaafte. Waan ofii karaan kun dubartiidha qallaaliidha yoo. Ni deemnaa naan jettee lakkaaftee okee bakka hin deemna kan na eessa deemna nan Faransaay deemna naan jette. Faransaay takkaan deemuun hin taate jedheen. Lamaanii wal bira yoo sana. dubartii. Eh? Anama maalitti akkasiin Faransaay jettu maalitti yaadadhe. Achuma booda lamoo dhufteetuma dhuftee isiin si waliin haasa'uu eegaltee jennaan itti dawwalee waan san jijjiire jedhee. Waan namaatiif ana. Eh? Nuuraan hin jira. Nuun dhufta rakkoon hin jiru diyaaspooraan. Nuuraan ni jira. No an jijjiire jedheen bakka. Anatu dhufuun feene Faransaay. Amma jijjiirin ilaallaa godhe ammallee wal mari'adhaa irra deebi'aati. Haa itti deebi'aa namni hin jira. Shugguxiin ammallee waan lafa jalaan deeman san ni sodaatti. Boolla wayii keessa deeman naan jette tubboo bishaanii wayii keessa. Achi jillee. Nagaa qabdu ree isin jedhan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh biddoo. Welcome. Alaikum salaam. Poolisii Ameerikaan fakkaataa artii jedhattiin tun baga dhufte. Haataa onneen irra hedduu bira taa'e. Wal fakkaatu jechuun maa dukkaneeffatti? Koo yaada faa ta'e san gaaffii sammaa nuun deebisinati. Ee rabbi nu abaare. Ibsaa irra faayadana se'e. Hey, gaafii kamiin? Bishaan sana ittiin haadhuu iddoo na fakkaate bareecha. Ajaa'iba qabdi. Gaafii kamiin? Taayippiin kee nama akkamiiti amma sila namni like namni ati jaallachuu barbaadu. Namni ati barbaaddu yaa. Like nama akkanaa yoo argadhe naaf gaariidha. Ibsaa dhiisii bishaaniin dhugi. Tubboo sana lafatti hin galchine bishaaniin dhugi akkasumatti. Bakka namni jibbee hin beeku isa dhiisanoo rabbi sodaa nu dhiisa. Sumayyaadha isaa? Ee Ani hin akkama beeke akkama naa gale ana. Ati coominni waan si gaafate deebisi. Nama akkamiiti? Ama qohi nama akkamiiti jedhee interview na godhee ka'eeti cadhisuudhaaf immoo naa deebisuudhaaf waa na argeeti. Tokkoffaa as biratti wanni si gaafadheef tokkoffaa beekuu fi By the way, lammaffaa miidiyaan Itoophiyaa kun miidhamtoota tokko tokko gizee interview godhu achuma hojii wayii kennaaf. Kan kee kun akkam? Hojiilee maal amma hojiilee hin dhabamu garuu dhugaa dubbachuuf beekumaaf like nama maraaf iyyuu bareedaa beekuu hin ta'in aanillee beekuu barbaade. Yaa yoo taate Hin himin wallaahi naan jedha kunoo tokko isinuma bira achi jira. Wallaahi hin himini. Hojii kee moo? Ofii nama akkamii yoo argite nuuruun kun hin ta'u. Nuuruun kun. Maal jetta ibsa? Ofii nama akkamii yoo argite sii ta'a jedhaaniiru. Nama akkamii? Dura hin geessinu reecha hin geessinu. Bar ibsaan kun wallaahi billaahi rabbi kakadhe naa taataa bar. Maal kun amma inni gaaffiin isaa kama isaati qaama inni sa'aatii eeggachuu hin danda'a barati gaaffii isaaf fayyadamuu hin dandeettu as biratti. Hangaruu waan ajaa'ibe ijoollee dhiiraa kennii kan irraa jechuudha. Dursitanii intarvii dubartii kun irraa maal sardamtu? Ani dhugaa dubbachuuf waan hin dhagahinii fi yoo namu akka ati jaalattu dhagahee yoo hin beeku atillee si himullee dhagahee hin Kee beekuu barbaadeera. No jechuun dubartii Amma lakkoofsa isaa beekuuf yaa. Ammaa kam isaa ibsaa Wanuma laalama ibsaa nama akkasi gaafate bareeda maaliif jennaan maybe ni laalla kan kee himime anallee akkanatti ho'u. Ibsaa dalagaan tun ta'etti ka ibsaati bar gaaffii naa eeggatu inni bar fireerii fi eeggatee na gaafataa jiran. Moo akkasuma himi ibsa. Ee ati hoo akkam ta'e Si gaafatan ergeessi. Maal jetta ibsaa? Waan si gaafatan deebisi. No gaaffiin kee ture mire. Anan gaafanneera. No jechuun gaaffiin kee ture situ na gaafatee mire dur. Ati isa gaafate ani si gaafadhe deebisaarra isin lachuu. Yaa amma haati waan ofii deebistee jiraan illee itti fufaa jechuudha. Biyya faranja jirtanii miti maa gaafii dubartiitiin dursaa bar waan dubartiin gaafattee dursa. Ladies first. First for lady. Eessaa qaallichaa kana waliin oolta bara siyaasaa asumatti illee mana irra galchaa. An dhugaa dubbachuuf namni ani jaaladhu. Ammatti illee yoo like gara fuulduraatti illee nama amanama nama kabajaa like nama amanama anaaf nama amanama nama kabajaa like nama na jaalatu sadii nama kana namni na jaaladhu. Amanuu dursa moo jaalachuu dursa? Anaaf nama amanamaa ta'uun awwalayyuu anaaf amanamuudha achi booda jaalala dursa. Jechuu barbaachisaa. Yoo amanamummaan hin jirre jaalalli hin jiru. Hin jiru yaa. Osoo hin jaalatin amanuu jechuudha. Jechuu barbaachisaadha sin jenna. Ka jaalala beeku hin maraate jedha. Ka jaalala hin beekne hin maraate jedha. Ka jaalala beeku Nuura keessa hin jiru. No jechuun nama tokko awwalumayyuu yoon amanin wajjin haasa'uunis hin barbaachisu nama sana yoon amanin yoo waan kiyya kana yoo amante namni kun furmaata wayii hin argamsiisin jechuudha. Akkasuma mootiyyuu nama biraa wajjin illee akka hin jirre yoon amanin ittillee haasa'uus hin barbaachisu. So sanumaafin amanamummaa yeroo baay'ee nama amanamummaa anaaf qabu baay'ee jaalladha. Jaalala itti aansaa jechuudha amanamummaa booda. Yaada gaarii. Ah. Hayyee waan ofii hin jedhe hin dhaatu. Taraa sin deebite. Si qabatte dubbii. Akkuma inni jedhe amanamummaan waan guddaadha. Itti aansee garuu irra caalatti an kan fedhu ana amanuu osoo hin taane ofiif amanamummaa ammaa as taree deebi'ee guddaan guddaa wannan fedhu confidence qabaachuu. Namoonni tokko tokko yeroo baay'ee irra caalaan isaanii confidence hin qaban jaalala keessatti. Mana na kaa'ee gaafa ka'ee kan raawwatu kan waakkatu jira bara osoo ani ilmoo isaatii waliin mana jiru ala bahee na waakkata. Kanaafuu confidence nama qabu kan achirraa hafe ammoo naaf yaaduu kan danda'u bakka haadha tiyyaa akkuma haadha tiyyaaf abbaa kiyyarraa bakka bu'ee na fuudhe sanitti akka haadha tiyyaaf abbaa kiyyaatitti naa yaaduu qaba. Ammallee nama waa sadii na horatu ta'uu qaba. Gorsallee, obsallee, dhossaallee jechuudha. Kana sadii yoo naa hin qabaatin amalli kiyyamee fi guyyaa tokko akka bishaanii jarjara ta'a. Guyyaa tokko ammoo suuta kan deemu ta'a. Ispiidiin kiyya hir'achuu danda'a. Gaaf tokko dabaluu danda'a. Gaaf tokko ammoo hin jiru ta'a. Kana yoo naa waliin kanaan obsine ta'e naa waliin jiraachuun isaa ni ulfaata. Irra caalaa ofitti amanamummaa qabaatee achi booda ani isa amanuun salphaadha. Yaada gaarii. Wali qajeelee ibsa. Gara jira jedhe. Ijji bina kun. Saarii kee. Waan ofii boodii irraa hoo? Boodii irraa hoo? Boodii irraa hoo? Fiizikaala irraa yaa. Fiizikaala isaa irraa moo? Fiizikaala irraa magaala yoo ta'e natti tola. Hayyee. Akkasi. Magaala gabaabaa. Uffatumaayyuu uffata xiqqoo isii bifa callisu jaaladha malee uffata adii baay'een jaaladhu. Garuu magaala yoo ta'e magaalli bareeda.